Haa isa takkaa fi takka meeqa taate takka dheertu taate? Maal jettee? Takkaa fi takka takka dheertu taate hin jee. Gaaffii akkanaaf gaafadhu. Dhama halkan maal jette dhalaa babbareedduu Dhalaa babbareedduu abbaa bareedduu ana kanatti bakki dhala. Mana olii barbaadda. Wayi abbaallee balleessa. Amma diimeetiin fidee dhugaati. Asumallee eegaa isin. Awwa maal godhu jirtu? Hojiitiin jira abbaa. Maal qo'atte? Hayi bar mana barumsaatii bar qo'adhaan hin jirani. Yoo deddeemanii qo'atanii waan qo'atan. Akkanatti irra laaffate jeeti bara. Saa ati nama baratee waa fiduu dura ati nama baratee waa fiduu miti. Akkamitti? Akka jadiid kana deemiti. Hammaalladhu nutti fidi haa. Hayi inni bari magaalaa keessa gisee oolu hammaaleetuma fidaaf ta'e isaas abbaa baradheetiin akkamittiin bakka hin geenyeen. Kunnoo fakkiiteetiin. Bara abbaa fakkiitii bar dura taa'aa mana barnootaan naan jedhanii baran. Anaa baandiraa fannisee buusaa bara. Bar ta baandiraa fannistee buusuu dhiisiiti. Dura asumattuu deemutti hin jirtu bar mucaan dalagee fidaa jira ati ammaa fidaa hin jirtu booda maal naa goota duwwaan. Bar fuula duraaf gurbaa maallaqa irraa san taatan naan jedhaniiti. Awwa fiddu fidi yoo gartee hin finne barnoota barnoota jette an mana keessa shirshirnaa jechaan oolin. Akka nama maraateetti booddeen tee maraachuuf deemtaati ammaan dalagii maallaqa fidi jennaan diddeemi siimeetiin jiraan gama kiyyaan. Aho abbaan irra tanaan dhufe yaa eenyuun na gorse dhiiroo yaa. Namuma kami dhiiroo qabaratee bakka hin gahin dhiiroo gisee ilaalu maal itti fakkaate. Jinni moo sheexaana dhiiroo. Waa'ee inni quban qabu yaa namni hin baratiin kun bar rakkoo qaba bar. Anaa injiinara ta'ee fooqii meeqa ijaaruu deemu quban qabu yaa wanni. Ayee inni barumsaa kana dhaabsisee meeqa waan ta'eef. Illaa amata meeqa baradhee asitti gisee dhaabinaan jee. Hayi namuma boqqolloo meeru jirtu karatti buqqaasee karatti hambisee. An barumsa hin dhaabu kam. Hin dhaabuun siin jee fixeetumaan isa agarsiisa malee. Alo. Qarshii 70. Qarshii 100 maal? Laal yoo qarshii 100 siin ta'in qarshii 100 laal laal na dhagee laal. Yoo nama yaadu taate na dhagee qaceelootti. Qarshii 70 sii ta'e sii ta'e yookaan nama muuziqaa dhoobu keessa baakiyaatiin si fidaan aruuza kee akkuma ta'etti finneetiin jiraan nun naqu. Maal jechuu keeti? Naaf hin galle malee qaceeloon na dhagee laallaa qaceeloon na dhagee. Aywa qarshii 70 sii ta'e amma laal nama dhiira taatee jirta laal dhiira taatee jirta amma. Ayyee Awwa dhageetti. bilbila mana quraanaa hin taane maal cafa qabu? Awwa bilbila mana barumsaa hin taane maal cafa qabu? Astaghfirullah. Maal jette? Maal jette maal deebi? Maal godhu jirta saati? Qo'achitti jira. Qo'achuu jirta? Yaa abboleetti hin qo'atin. Akkaan ala bahee fituu kanatti deemi gabbayee fidi. Barnoota barnoota akka gisuma takka nama baratee bakka ga'e hin garreetti maal taate saati? Yaa obboleessa kiyya dubbiin akkasii miti bara. Maaliif fidamee gisee hin gabbee? Maallaqa calleessii fidi callaa callaa fidi manatti dalagadhu nyaadhu. Maallaqa fidaa jirtaa? Maallaqa fidaa jiran. Ois maal dhufa barnoota barnoota yaa barnootuma kana nu cinqin barnoota jettee. Awwa mee narraa dhaabbu yaa mee waanumaan qoofadhee hoo sammuu keessaa nan facaasin yaa obboleessa kiyya. Nutti hin gunguminiiti. Gisee nama bira ta'e sunatti hin gungumin barnoota jettee kaf nu godhin. Yaa waa isin hin xuqine hin xuqinaa kaa barumsa kiyya malee baran. Bara waa namatti hin gufadhu baran. Awwa nutti hin gungumin irraa callisee akki daftara kana soli cufi taa yoo feete. Awoo. Awoo waan cufuun siin jee barbaade. Maal taate? Ramadaani dhiyaate mana kanaas mee gisee nan gabbee mana kana keessa teessamee maa kana nuun tottolchine. Awoo bakka ati baate hin beeku isaa fiddee sana keessa fakkaate. Mana manni kun waliin keenya. Manni keessanii. Bakka teessu salphadhu haa bakka. Manni keessa manni keeti yoo. Duuba maali booti boosira boora dhiisaaniin qoodha. Manni kiyyaan isin jee mana kam qabdaa teessi? Mee maal mana abbaa akkasiin jee. Umrii ta'e guutuu barnoota ta'etti maal bahaa jirta mee maal goote? Barumsaan ganaan dachii intala guutuu isa. Waa kuni. Waa. Awoo sooma naannoo dhiisaa yaa'u. Aboo Ramadaan dhufee na dhiisaa lola kana dhiisaa yaa'u obboleessa kiyyaati magaalaa keessa. Abbaa. Qaaf nama guute yaa'u. Abbaa. Awoo abbaanis barumsa kana dhaabi yaa'u kunoo dhiiroo maalumatti yaa'u. Saboo maa yaamaa walta abbaa dhiisaa. Mana kana keessa adumaa fi siin jecha jiraatu. Yaa'u ni baran. Maali maali focha maali rakkoo maaltu jira? Abbaa firraa dadhabe ni qoodha jeeti kan maraa halkan irra shir jechaa bula. Dhahicha nadheetti gidaara kana nama xanseetti laa xiqquma dura. Astaghfirullah. Xiqquma dura laa rabbi baga dhuftee iyyuu baga ijjateetiin garte. Awoo ati waan akkanaa jirtaa? Awoo waan takkatti jiruuni. Yoo tana hunda sirraa harkaatiin jiraati gaa'e. Kana ilma saree kana itti dubbadhume. Waan takkatti jiru haa kunuun daftara kiyyaa feena malee. Awoo maal jettaan gurbaa humnoon narra deddeemaa jira. Dheengaddaas sii deddeemuun si dhufeeni. Duuba akkamiin ta'aa? Gurbaa maal hojjeta? Awoon dhooyne yoo mindee harki kiyya kun nama nama dhee fakkaata. Ayibo mucaan kun hiriyyaatee seete hanqanaani deemee dalagatee bar maallaqa galchu jira. Dalagee fi dalaalan. Ati bar nin baradheettee umrii teetiis fittee umrii teenyaas fittee firaashaas waliin nu caccabsu jirta haadha. Yaa bar fuula duraa baniin kun bakka guddaan ga'u ta'a yaa'u. Kana isin hin galle ammallee isin lachuu. Bakka guddaa kam geessoo? Abbaa gattaa mee gattaa abbaa kottu gattaa. Abbaa jaala kana. Hunda gabbattistee odoo irra deemtu halkan guutuudha. Koo gattaa abbaa mee gattaa itti dhiisiisa itti. Otoo nama gurbaa kanaan na dhibee yoo banaan yaa. Gattaa mee. Dachiin tun amma gama takkaan jallo. Jallisee Halkanuma asiin achi deema as deebi'a asiin achi deema as deebi'a. Koo isin tiyya malee isin tun mul'attu dila kan naannoo dafa ammaa waan ta'utti jira moo isin hime. Laala amma bikka as deemtu saniin dachiin jallattee jirti. Faarmasaa fakkaatti sanuu. Walqixaa miti. Miillumasaa kana fakkaatti laal. Aboo mana keessan injiinaraan ta'a gaafaan injiinara teenaa isin tolchaati yaa ta'a kan dura. Abbaa laal har'aan tana gabbeetiin akkana fidee dhufu ta'a akkanatti laal sirratti hin cabsa akkin jeetti waan waliin qabu ta'a waan waliin gabbeetiin fida waan waliin akkana. Laal dhalaas bareedduu tanaan wal harkaa lu guyyaarraa dhalaas. Maal jette dhalaas babbareedduu si Dhalaa babbareedduu abbaa bar odoo ala kanatti argite laal. Amma noolii barbaadda? Manatti si fidaan siin jiru mana olii qofan akka nyaatu. Hodhooti mee. Wayi. Duguraati. Ana ilmoo tokkicha kan odoo qabdu mosaan. Ta'uu mee tanaati. Ayyuu Nattis fidi qaawwa anis eegaati amrii taate. Najjabaattee jirtiiti gaafunnoo anis isinuma guddisuu irrattiin akkana ta'e. Rabbaa biraa galata keessi deebisuu qabaan galasi alaa beetiin amma si fidaa mi'an. Asumaa xiqqoo wayyaa ta'e. Abbaallee balleessa guyyaa. Amma tiimeetiin si fidee dhufaati. Asuman eegaa isin. Ayee deem gaasi haa milkeessu nu milkeessime. Awwa kanuma mucaan naa yaatu yaa'u. Dhugaa tokkicha kana numaan dhalee bara. Ammoo kana xara kana takka takkaan cireetii waraqaa tana nyaachisee albaasuu ta'a. Abbaa gaafii takkaan si gaafadhaa? Awwa nama hunda geessanii. Sababa takkaa fi takka meeqa? Haa isa takkaa fi takka meeqa taate takka dheersaati? Maal jettee hoo? Takkaa fi takka takka dheersaatiin sin jee. Moo gaafii akkanaaf gaafadhu. Dhamaa halkan guutuu wanni asirra shir jechaa ooltuuf takka dheertuu barachuu jirtaati. Gaafii akkam na gaafata isaa? Wayi. Silaa gaafii jajjabduu fa'aa gaafadhe yaa'u namni takkaa fi takka gaafadhu naan jee na biraa oolu. Mee barumsa kiyya fadhaan na'u. Hayyee. Ajmal. Hayyee. Seeni mee. Seen. Nam tokko mana jiru beektaa irra. Rakkoon qabu kami soomana kanaa fi. Wayiin si gaafa si wajjin mara dhageetiin bara. Ayyaa. Hin jira kanaan tokko illee silaa isaa ilaalee bara. Nama babbarataa babbaratu kanaa wajjin akkaan deemu fadhanni. Samaaf akkana immoo abbaan kee kun immoo silaa gulaala nama barate fakkaata. Maaliif akkanatti nama baratee deemuu kana maaf? Yaa inni kun jiruu fuula duratti oofu jeeti jiruu fuula duratti soofu jirti isa kanaan beekon. Gaafii takka gaafadha namni bari yoo dadhaballee namaaf deebisa. Sama dhiisii barumsa kana nama barumsa nama barataa jalaas hin deemin naan jedha. Amma ati bar silaa amma yeroo amma jirtu kanatti nama si jajjabeessu. Nama barumsa kana si jajjabeessee bararra namni biyya bulchu ta'a bara nama keetii kana. Akka ati mana barumsaa keessatti isaa nama cimaa taate si beeku. Yaa dhiisi yaa ah. Osumaan barumsa kana yaaduutiin ilkii nuti irraa dhumte yoo. Daa bakka yaadde bar numa geessaa. Nama cimaa akka keetii kana harkachuun osoo warra keessaniif hin ta'in biyyaaf bu'aadha. Biyyaaf. Kanaaf isaanis ammallee galuuf booda ni galtiif. Kanaafuu numa obsi obsanii warrooman jaalanii ture obsaan bira dabartaa ammaa as geesse hamileen ta'e fuulma duratti. Akkasii jabaatu. Maali teessu? Ni kaa'ama. Akkasii? Ayyee deemgaa. Ni jira waan ta'eef. Ni kaati. Nageen na jiraan. Nageetti haati. Waa horma. Abbaa dhufte? Abbaa. Garuu maallaqaan bareedaa maallaqa naa fidne irra. Maallaqa akkam? Maallaqa maa wayii bitatu waan. Maallaqa qaba jaani. Abbaa halee jijjiitii kun kan inni waamama isa irraa fisan namaan qaanis maali? Isaa kun kan itaan. Umrii tanaan maallaqa na gaafatta gurbaan dalagatee na fiduu ture duraanuu. Ati maallaqa kam na gaafatta qoy? Yoom takkaa maallaqa na fiddee beekti? Warra deddeemuu malee. Duuba abbaa isaa kun kalee kan itti akkuma sirraa isarraa fisan kan qaameen illee gabbeetii waa bitadha yoo. Oo khayna rabi khay. Khayna rabi manaan rarra. Khay. Khay been siin jee.